فرحت بيني رحمتك يتني. لا اله الا الله يا جيت قرر جيت جيت جالو ما تارا كان هيك من دمني هم قيارا يا نمتي جربين كيسي تلتي جرى ميري لا اله الا الله بدا سهندرى ربي سفلتها الدنيا كنرى لا اله الا الله قل في بنكرى يا نما كان ارقت بوتي تكرارا الدنيا خيرا سي تلتي جراني نبدا في ديني رحمتك اتني نمني يا لا اله الا الله فهمه ولان دنيا اخر اي زرابه نمه داندي هدا بنكم يا نمرديمه اسرا غابو فم بيون نركمه قران النبي كنيتي بو فهمه وان دبر وان نفو ساتلو هيم لا اله الا الله دافرغا دابمه كفروا فمنو نمنا دمبا فمي جنني فزامي كنا في جرمي غريم فزارمي غريم من كفلاني نبدا فزديني رحمتك يتني لك الحمد ربي أرجو ما كيتني نبدا فزديني رحمتك يتني لك الحمد ربي أرجو ما كيتني نبدا افتديني رحمتك يتني يا نمك لا إله إلا الله تيجب اسمك بات ربي تساتي معنا جيتك نايو قلبي رتاي لموك رحب راهن ده مدن ده اواجه رب الراهر كمينو بهي مخلوق اقبرو نمني نجابه آنس برب السلام عليكم شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله نجا يقرأ ربي قم يلا ان ربي فاقه قم اتشورا ولا ركو خيتي فالحمد لله أكبرات الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين قالت ربي خيناتي ما تينو الحمد لله رب العالمين هندي ساينا قايا بقى جراتي والله بقول لك الشيخ ما شاء الله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبرينك إن شاء الله تعالى خان إسلام السلام عليكم خان من تيبرا وردفوس خان واقفة خان كريستانا خان مسلمة وندي خيساني أنا أعرفه والشماء سنجار كفوني ديادة إن شاء الله وقت تنا خيسا ديادة خيساني فندي خيسانو وبرسخي كدير مرتوط الرا أرتيس كدير مرتوط الرا يغلي وندي خيسانو أنا أولين ورا سواب تأركتو ورا من داي تأركتو الدنيا رتي كان انجراتي بلسم انجراتي بروس جنة خيستي ورق انا نيغم مچور انجرات ربي سبحانه وتعالى نوهاغدو اكوس ما كم ارغم مداج روت برولين نوهاغم مچيسو حواس خيناس تقوم ربي نوهاخن نبريانك ان شاء الله تعالى وند خيسانو سغنتات انا شير شير ولي غدا ساعتك كتنا نوردفان سنجا ان شاء الله تعالى نمني المنا ما هنغلتون فني امنتي تين خيستي ربي الله هنغلتون فتو وبري سخيا كدير مرتولا باين سغلتون فدا ربي تشاني سجارده ga hindi khaysanu khadir nibaytani khadir enyu sininjesini ibsura hindi khaysanu nibaytani inshallah rabbinu subhanahu wa ta'ala ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu wal barada yatamantin tayn akasmat li urum wasadi wal gafatijan dugara tokko e sadalate maganke enyu garte biite to e sajate wal gafatijani me khadirin wal baranet inshallah ta'ala ga kasisa gantaade nyatana gamachudan tumur rabbi izni allah baati ramadan rabbi nwaqo obalisaghi ya qadir baye baye tafala konfada fudda facebooki khiya fi khaitra norga mudaf kame takbira alhamdulillah rabbil alamin ga ustada ke nyagalatomi sagantaatana gubbatti garte na afirte wan takka garte wan di rabbi tirra walgaggafa chuda fi haala jireenya gartee ummataatii fi diin jidduu jiruu fi dargaggoo fi diin jidduu jiruu akkasumatti artii fi diin jidduu jiruu gawaan rabbi yeroo tanatti fedhe hundarraahuu gartee anis sagantaa yeroo dabree haala gartee jireenyi ilmi namaa kun mashu'uula namuu gartee uzriidha qaba tanaafin sirraa dhibaa'ee kanaafis dhaggeeffattoota keetillee sille maqaa rabbii khaaliqaatiin gartee namni baallama diigu gartee gadi galoo namaati rabbii warra san duraan hin godhin jechuu kiyya kanaafin dhiifama ja'a isa kanaati mee duraan dursee egaa maaltu haaree si bira maaltu haaree osoo sagantaatiin yetti hin seen inshaallah mee
gaawonni haareenii jiru tokko gaa haaluma gaa yeroo garte hawaala kana gaa dhiyeenya kanaas warri Ameerikaadha dhufuudhaan cidha garte ni kaarratti hundaa'e kan garte halaaleeffame haqa ta'e Alhamdulillah. raawwachuun waan haaraya Mashallah. Isa kana. Mashallah. Baay'ee gammanna inshaallah jiruu teessan warra waliin horee buluu tana qofaa miti akhiratti illee waliin jiraatu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isiniif haa godhu gartee shayxaanis hin jidduun bu'in duutii addaa nama baaftii duuta fuudhaaf heeruma duutii addaa nama baaftu san rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isiniif haa godhu silaa ugaa duutiin ooltu. Meegaa Kadir kiyya baay'ee baay'ee takka galatoomii gartee waltajjii adda addaarra si beekanii hawaasa keessa si beekanii sirbatti si beekanii walolotti si beekanii gartee hawaasa kana bakka hin dhaabbanne qabdu bakka amantiitittis. Mee duraan dursee Kadir ilma eenyuuti? Oromoon tun gartee bahaa fi kaabaa fi kibba dhalattee dhiha bakka hunda jirti kutaa 11 mee Kadir ilma eenyuuti? Eessa dhalatee? Maatii kam keessa argame? Kan jiru isaanii seenaa duraan dursee Kadir ilma eenyuuti? Kadir gartee ilma martuudhaati. Martuun maqaa rifeensaati baankii Ramadaani. Kadir Ramadaani. Atillee mataa kuma taatee qabdamu noo? Mataan kun gartee nuuf kennaa keenya. Akkasi ga'anii dhalootaan gartee baha Oromiyaadhaa Harargee magaalaa Qobbootiin dhaladhe. Akkasumatti egaa guddinni kiyya fi dhaloonni kiyya. Fi maatiin kiyyaas waraanuma keessa. Allahu akbar. Mashallah. Lafuma Harargee guutuu tana keessatti laftummaan lafuma Oromiyaa tana keessattis bakkuma takkatti illee bakkummaan gartee irraa nan beekan hin jiru akkuma ilmoo isaanii beekan itti na beekan. Allahu akbar. Gaa abbaa keem akka kanatti rabbuma annaa kenna. Namni haadha malee dhalatu haadhaas dagachuun qabnu haati san ta'e too harmeen ta'e. Haati tiyya gaa anaa ji'a ji'a haati gartee narraa wareegamte isin loltuudha. Saartuu magarsaa tiyyaaniin akka kanaati. Allahu akbar. Mee Isa akka kanaati. Kadir gartee Ramadaaniif abbaa isaatiif isaan gafaati moo isa quxxusuuti moo isa walakkaati? Angafa. Angafa. Meeqa argate abbaan kee walii galatti ilmaan? Angafa gaa haadhatii jirraa baankii yanuma dhalee haadha biddeenarraas jaha dhalanii jiran jaha dhalan. Haadha biraatirraa immoo obboleeyyan jahan qaba haadhatii jirraa nuuma dhalee baankii. Ilmaan gartee dubraa wal keessa moo dhiiruma callaa? Dhiiraas dubraas bash. Alhamdulillah. Akka kanaati. Isaan kanaas diinuma irratti guddise. Abbaan kiyya kun gaa haalli isaanii akka nama gartee harkee beekuuf dirrabbi irrattis waa'ota garaagaraa irratti dhimma Oromoo kanarratti nama hedduu gadi fagoo. Badhaasa rabbiitti irraa gartee xiqqaatee guddatu kennaa rabbii nama qabanii. Alhamdulillah. Isa akka kanaati. Meegaa inshaallah namni islaama maatii islaamaatirraa yeroo argamu. Gartee barnoota ammayyaa barnoota gadaamii kan osoo hin deemne madarasaa waan jaamu barnoota islaamaa barataa takkaa maatiirraa qaraa takkaa masjiida takkaa olla qaraa takkaa gartee imala deemee qaraa Kadir madarasaa quraana islaamaa kan jaamu qaree moo hin qaraan? Qara'uu keessa Kadir kun quraana rabbii kana hafizal quraana. Itti fayyadamu dhabuun dadhabbina Kadir warra itti fayyadamu haa godhu haa ta'u isa kanas hoggaa baratu lafa gartee waayyu tanaa fi dibaalaa tanaan baddannoo tanaan qaariyaadhaan hin baradhe isiitan. Qaariyaadhaan hin baradhe gaa eegas mukta sarirrattiin firraa gartee keessaa as deebi'e jechuu akka kanaati. Hanga sangaa garaa kiyyana jirti. Amriin ammaas addunyaa sanarratti barbaadaa jiru wannummaan ilma namaatiifis akka ifu barbaadu wannummaan barreeffama kiyya bifa isaan gammachiisu waan isaan jaalataniin sossobiitii garte sossobiittii naqi ji'u kun tooftaalee garaagaraa tooftaalee garaagaraa tooftaalee garaagaraatiin ifni kun hamma ummata kanaaf
ifa bahee mul'atinitti uummanni kun akka gabrummaa jalaan baane dhibbaa dhibbattiin beeka. Ilmi namaa diiniin bilisooma. Akkas. Ifa. Ilmi namaa diiniin bilisooma isa kanatti naman. Ilmi namaa seera rabbiitiin bilisooma. Hamma seera rabbii ifirratti haraameessuu hin dhiisinitti addunyaan dukkana keessa jirti. Haa ta'uu garuu beekumsa keessa jirra ja'aniiti amanan garuu wallaala keessa jiran. Ifa. Isa akka kanatti namana. Ya Allah. Kana hangan qalamutti illee numan ja'a. Ilmi namaa hamma diin rabbiitiin hin bilisoominitti hamma garte diin rabbiitirraa quraana rabbiitirraa ilmi namaa azaabaa fi jannata qofa barate. Anis wanni nu baddeessu makan. Azaabaa fi jannanni ustaada keenya waan isii dhumaati. Murtii dhumaata rabbiin sitti kennu. Murtii dhumaa hoggaan imaalee guddoo tana didde. Seera kana hoggaa didde. Seera kana hoggaa diddeen imaa as keessaa didde adeemsi ati deemtu sun yoo itti fayyadamte fuudhee murtiinsaa gara ilmi namaa tokko murtii qaba. Jannata si geessa yoo itti fayyadamuu didde azaaba si geessa. Azaabaa fi jannanni murtii dhumaati. Garuu ni imaan quraana keessa jirtu waan ilmi namaa nyaatu tanaa fi tasa miiroobdu tana hunda caalti ittiin fayyadamne tanaaf biraa beela'utti jira. Cimsee akka ilmi namaa beekuun isa hubachiisa. Tafsiira beekuu qaba. Tafsiira keessa ma'anaa beekuudha qaba. Ma'anaa keessa ilmi isii beekuudha qaba. Baraa fi barootatti isa fassaramuudha jechuu keenya. Yoo gartee rabbi malee rabbi jiraate, yoo rabbi malee gartee waraana rabbi malee ilmi namaa kan bilisoomu ta'e, abbaa fedhe deemee rabbi haa godhatu. Mootummaa fedhe rabbi haa godhatu mee haa bilisoomu yeroo san arraba sirraan lukkaas. Hanga quraana rabbi jalan deeminitti abadan saayinsiidhaan numan bilisoomne hoo. Ifa. Addunyummaa nuun hagee. Ifa. Dhugaa kana dubbachuu diddaa godhan. Abadan. Haqa namaa eeddii, haqa bineensotaa eeddii, haqa lubbuu teetiitillee eeddii yoo akkas taate malee hin jiraattu. Mee inshaallah seenaa guddoo qabda. Maatiin teetis abbaan keessa kaan dhageetti. Nama gartee yaani siidaa calanqootiillee hojjetee waan kana mee waanni kun dhugamoo waan dharaati? Dhugaadha. Siidaa calanqoosan ni hojjetan. Siidaa Sheek Bakrii Sapaloodhaan ni hojjetan. Maaliif bifa abbaan kiyya hoggaa waan kana hojjetan ammaas bifa suuraa namaatiin hin hojjenne. Bifa suuraa namaatiin hojjechuun akka gartee diinittis rakkoo dhafita. Akka alaamaa as nama gabbaraa ja'uuti. Haa ta'u mallattoo lafa san ittiin beekan niin tolche. Mallattoo amma siidaa calanqoosan yoo laalte siidaan sun ulee qaba. Ulee tanarra bofaan maramee jira. Bofni kun mataa gubbatti deeme. Uletti deebi'a. Amma hiikaan kanaa agartee akka asawaartitti akka alaamaa ulee Muusaa jechuudha. Ulee Muusaa fiinxarratti jawweedha. Tangartee Firaa'onatti darbate. Uleen sunis tangartee mooticha kuffaara fi warroottan isa fafakkaatu Minilikitti darbatamte jechuu keenya. Akka akkasiiti qabdi. Gara biraatiin maaliif wanni kun sammuu namaatiin fagoodha artiin kun. Namni hin beeku waanni kun maaliif dhaabbatee irra guddaanu gartee hin beeku. Maraa taasisa fakkeessiti. Beekumsa kana bira hin geenye. Maashaallah gartee yaani hunda warra addunyaa irraa deeme rabbi rahmata haa godhuu fi kaan illee kan hawaasaaf gartee duule hedduudha. Mee gara biraatiin abbaa keessillee rakkina hedduutu irra ga'ee waan Oromoo tana keessatti gurri isaatiillee kan irraa murame jechuudhaan dhagee waan kanaas gaa abbaa ilmarra nan beeku jiru mee rakkina isa irra geessan? Wallaahi abbaa keessan haadhaan malee na guddise as gubbaan na guddise namuu ni beeka lafti gartee irraa dhalanii argeen guutuun ni beekan. Hanga gartee gaccibsanii ziyata danfaafaatti naqanitti. Dhaloonni isaanii diree daawwaditti dhalatan. Guba qaba qaamni isaanii. Gaa hanga gartee zeetatti naqanitti xiyyitiin isaanii darbatamte anillee ta'u gartee gurra baratamte.
morma xiyya kana biraan gartee as morma xiyya kana gartee gadaan isa as harkitu kana rasaasa gartee isa dabree asiin gurra baa kiyyaa tokko kun waan haqiiqaadha jechuuki. Kanaaf alhamdulillah rabbil alamiin dararaa jiru ilma namaa lafa tana gubbatti dhugaa ilmaan oromootiif anis abbaan kiyyaas dararamneeti jirra. Wanni dararamneefis haqni rabbii haqa rabbii waan ta'eef. An haqa rabbiitiif hin dararama. Haqa rabbiin uummata kanaa godhe hoggaa sarban. Haqa kanammaas wanni hin dararamuuf ergamaan an itti amanees mootummaan Qureeshiidhaa haqa uummataa sarbaa waan rakkisaa baheef haqni uummata saniif ragaa bahe uummata kanaafis waan ragaa bahuuf uummanni kunis uummata nabiiti. Haqa kana hoggaan ragaa bahu mootummaa Itoophiyaa sodaa takkaa mootummaa addunyaa kana sodaa osoo hin ta'in sodaa rabbiitiif hin ragaa baha jechuu kishi. Uummanni kun haqa qaba waan ta'eef. Kaleessa mayyuu mulluqetti yoo laalte cinaaqsanittis yoo laalte wallagga irrattis yoo laalte arras walloo irratti yoo laalte booran irrattis yoo laalte uummata kana hoggaa gartee fixan namni shantam mayyuu mulluqa irratti hoggaa badu daa'imni xixiqqishaan hoggaa cinaaqsanii irratti gubatu uummanni kun maqaa Oromootiin akkana godha. Manni kun laal haqiiqaan ilmi namaa beekuu qabu. Maqaa Oromootti daatan malee uummanni nam shantam guyyatti hoggaa badu uummata Niiwu Zeelaandiin garaagarummaan qabu uummata Islaamatu bade. Ifa! Akka rabbiin beekutti akka ilmi namaa beekutti garuu maarriyyootti bobbaafne jenna. Soomaalee fi uummata gartee argeedhaa walitti bobbaasun Islaamaa fi Islaama waliin dahuudha. Kana jidduttis Islaamummaa balleessudha. Affaarii fi walla waliin dha'uun uummata islaamaatii fi islaama waliin dha'uudha. Garuu ichiti Masiihii Jaddaal akkaataan isaan itti deeman oromummaa fakkeessanis itti deeman. Garuu aqiidaa islaamaa balleessuudha. Islaamummaa akka ilmi namaa tuffatu taasisuudha. Kanaaf diinii fi siyaasaan walitti hin dhufu jechuun hin danda'amu. Silaa walitti dhufuu baate Nabii Muusaan Fir'aawun ittiin argamu ture. Rasuulli Rabbi Qureeshi ittiin argamu ture. Isaanis moototuma isaan dura dabaran kanneen akkanaa kana turan. Warroottan addunyaa tanarraa azaa Sooriyaadhaas, Filistiiniis, Liibiyaas, aqiidaa islaamaa balleessan kana jechuudha. Isa kanaaf immoo diin rabbii kun anattiis, Abiyyittiis, Tiraampittiis, mootummaa Suudittis hunda irratti kan dhufe yoo isaan kadiddaa godhan ta'e kan azabamuuf ta'an kan mootummaan isaanii isaan baasuuf hin teenyedha. Kun jecha yoo malqiyaamaallee ta'e ana kadiirtu dubbate kan ragaa bahu. Guutuun isaanii Masiihu Jaddaal ta'uudhaan itti ragaa baha jechuudha. Cifraa isaa ta'uudhaan itti ragaa baha. Niin harka mallattoo rabbi geessanii niin harka kan agarsiise rabbi akkamitti si garsiise jechuun danda'amu guutuun si Masiihu Jaddaali. Ifa cifraa isaati. Rabbi subhanahu wa ta'ala. Guutuun warratti amane naga baasa. Warra gartee diddaa ajaja isaatiite ni azaba rabbiin jannata godhaaf jedhe. Ummatuma kam isin dura dabarallee kan Masiihu Jaddaaliin hin sodaachifne tokkollee hin jiru jedhama. Hin jiru. Sa dhugaa keeti. Mee kadir keenya sabboonaa keenya rabbi subhanahu wa ta'ala nurra haa jaalatu hunda keenyaas nu haa qaxeelchu. Akkuma amantii keenyaatti nama rabbi subhanahu wa ta'ala qaxeelche malee gartee yaani qaxeelaan hin jiru. Yaani saabuma rasuulaa keessatti yoo deebine irra hedduun isaanii jaahila keessa turan amantii tana keessatti osoo hin seenin sanama gabbaruu turan waan adda addaa gabbaruu turan ruuhee wal fixu turan sirba qaban kan walaleessu kan waan adda addaa godhu hunda zamana hundaa'uuma jira. Warra sirbaatis quraana keessa numa beektaa yaani quraana keessattis akka haraamtee namni hundi numa beekaa quraannis yeroo affatan nama jalaa gara. Mee maaltu sababa sii ta'ee abbaan keessa akkaanti dhagee nama gitaara tumuu. Yaani gartee adda bilisummaa uummata Oromoo kana ta'ee gartee dhaaba taateef abbaan keetillee nama waan gitaaraan sirbuu ture. Mee saba maaltu sii ta'ee gaafa meeqattee eenyurraa waan kana dhaalte? Ani egaa muuziqaa tana anatti itti ajame malee rabbiin keessatti hin ajamne. Akkas. Ana maqluuqa isaatiitu itti ajame.
hoggaawwan kanatti haajamus duuba zamana kana keessa obboleessi obboleessa garaatti jabaata rahmata waliin godhu ka obboleessi ala rafu fooqii 10 jaarrate inni keessa ta'a. Kanaaf waan inni itti jira hadduun takka yaa rabbii kiyya waan kana saala haraamiisiitu godhe halaaliisumatu godhe duuba isii tana ergaan ummata kiyyaan itti dabarfadhaa irraa hiis wayiin buufadhaa na halaaleessii je'eetiin iccitiidhaan rabbi kadhatte. Masgiida makkanniisaaf Finfinnee keessa taa'eetiin iccitiidhaan rabbii kiyyatti hime. Duuba isii tana keessattis takka hassan wallisaa nabiitiif kennitee gartee suuratu shu'aaraa keessa ishee maammarashaa. Obboleeyyan kiyya shabakaa neetworkiitu obboleessa kiyya Kadir achirratti qabee ni jirtaa Kadir? Kiyya anaa fi obboleessa keenya Kadir Martuu artist Kadir Martuu waliin ni jira inshaallah. Mee rabbiin subhaanahu wa ta'aala nu haa qajeelchu hunda keenya wallistoota keenya kan amantii islaamaa qabu kan diinaa kana qabu hunda rabbiin subhaanahu wa ta'aala akka raayyaa abbaa mancaa agartee. Abbaa Maccaa gartee gara amantii islaamaatti deebise isaanis gartee nashiida adda addaatiin warra deebi'u rabbi subhaana wa taala isaan haa godhu mee Kadir keenya inshaallah deebi neetworkii keessaa si baase as nu deebi inshaallah yaani egaa Kadir ni beeytanii hundi keessanuu waan isin ibsuuf hin jirtu inshaallah egaa rabbi subhaana wa taala waan takka haraam yoo godhe ta halaalii jira yoo muuziqaa rabbi subhaana wa taala haraam godhe. Gartee nashiida walaloo yadaloo adda addaa rabbi subhaanahu wa ta'aala nu laaffise gartee nashiida adda addaa yooni fi farshoo haraam rabbi subhaanahu wa ta'aala namarratti godhe gartee waan dhugan bishaanii fi deemaa fi aannan waan adda addaa rabbi subhaanahu wa ta'aala halaal nu godhe gama biraatiin yooni fi rabbi subhaanahu wa ta'aala zinaa haraam sirra godhe fuudhaa fi heera karaa nu godheeti inshaallah karaa kanaan nu godhe yooni fi gartee muuziqaa dhaggeeffachuu si dhorke rabbi subhaanahu wa ta'aala qur'aana rabbi subhaanahu wa ta'aala. Bareedaa kana rabbiin subhaanahu wa ta'aala nuuf godhe gaafii deebisaa obboleessa kiyya ittuma fufna rabbiin isaa asaa deebisu inshaallah du'aayii walii godha obboleeyyan kiyya baatiin baatii ramadaanaati warra sirbu gartee rabbiin subhaanahu wa shucaraa'u yattabi'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahimuun rabbiin subhaanahu wa ta'aala qur'aana keessatti dubbatee jira kadiiruu ni beeka inshaallah rabbi asaa deebisu inshaallah neetworkii isaatiin si'a numa jirra gaanqasuu du'aayii nu godha inshaallah mee. Raayyaa abbaa mancaa dhaggeeffadha. Ati deebi'uu jira inshaallah mee rabbi adeemsu neetworkii biraa ni ta'a. Yaa nama la ilaha illallah galeef wayita mana isaa keessatti gallaale namaaf gadiin jedhu rabbi ofii malee ol aantummaa rahmaantu qalbii isaa. Sheer walii godha inshaallah baarakallaa fiikum. Amri rabbi yaada gabbahi ol galee ol ta'iinsa qawlee rabbi hawwuu malee yaa nama ilaha illallah galee amri muslimoo gaayoo yaachise malee dagatee herraanfatee takka oleen bullee gaafa namaa tolee akkas fahmiin diinii gadiin telefoona keessa reessi asdee diinii rahmata keetinii. Yaa muumina rabbii fitaate garbicha gammadee diiniin kee har'aa boorsi tolcha wanti nu gabbarru haaleega tokkicha nabi Muhammadin qabna nabiyyicha garii waan gabbarru afiiso kee tolcha kanana jabaane galata rabbicha wal jaallachuu badhaafamni rabbiif jecha haa eeggannu daangaa rabbiif nabiyyicha. Tole egaa bageeda nu deebitan neetworkiidhaan si yaabsir inshaallah waan om rabbi fadhe malee hin taatu. Tole dhiifama dhiifama. Mee inshaallah komii waan jiraatis gama keeti ilmi namaa sirba keessatti haa taatu. Maal irratti dhaabne egaa ustaada keenya maal irratti dhaabne iccitiidhaanii ni maddeen jeen. Itti fufi si dhagee inshaallah. Iccitiidhaan inni rabbii kiyyatti himadhee jeenaa sa'o mi'aawaa tokko keessa ture maaliif namni mi'aa haasawaa hin beekne namaa miti. Uummanni keenya haasawuu beekuu qaban haasawa keessattis iccitii barbaadu beekuu qaban. Amma gaa akkasittiin kadhadhe isii tanaas.
Rabbi tini madden je Rabbi kana gana mamari adde tini maddo ucciti dani madde halali situ goda rami situ goda ya Rabbi kiya na fala alaysi sitana fin haya jamen je Dubo garam kutte. Na tu tiya jamen mata ke yan damme sudaf. Malif hajam te tu dufami re. كافي اجنو يسان قبوان ام بيكو في ولفتن كفار ورت كفارتن نشيدا گيسن يسان كان افرا يا با ما چافا كين كان ربين كايف ربين كامل غوتورا علم الله عالم الغيب سي ربين ايسا كان وانتف warrotan muzika dani chiti diem tu garte ummanni beku sagale sanin sitti bobba sanin sagale sanin garte si harkis ya walifton ne kufara olantum ma kufri dati dirre kulla kay sitti lelli suda garte didda wan sanin garte didda la khara kufri san garte balli suratis bayete chitawa te kaban akan akan yenne gavnu kanaga galu fikaba inshallah baye tejitawa te qaban hanga manota dugati dala foromia kay setti ballisanit me qajelfa ma obalenyan ki yagarifi sen manota dugati kanagarte baballisani so me isa na motan garis garte slaw ilmana ma kunun dihuji sun jirtu kadir ki na dagaysa tol نموت علمنا وقرته يعني نبي محمد خربين ارجخنا وخنجلة ديمي جرا خنجلة ديمي جرا اسن الرئيس ربي سبحانه وتعالى فمنكم كافر ومنكم مؤمن اسن الرئيس مؤمن توتا في اسلام جرجي اتل لي خمس فين سي دو جرا قرته سر ما فو وروتن اسكن سي تبريان كيا ان سغنتا دنا جلتي بروح انتاني برستان بلوك لي سنغرون دنديا وبري سخي يتقوزني نركواني خطو نمهدون اركا يو والخبنه قرتي يعني المنا ما ربي سبحانه وتعالى هو الرياق اليوم قرتي فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر قرتي ان اعتدنا للظالمين قرتي ورم مجرم توتا عذاب قبيسن فروجي جنتا فروجي عذاب المنا ما هذا لقد دي مرغر بين كان في المنا ما نمني وان فدت يمنا وان فري هجت قرتي درك من مره ينجرو نوتي قرتي يا دافي قرتي اكيد امنه دبر سجرا امنتي تكولين قمنا اورمون قرتي امنتي دادا قبدي قرتي ولوجي جيمجي ولغجي شوجي ارسيجي بورنجي كوني تاكا غرتي نمونا نو فيتين كاندا دتو ادا دتو اورومون تاكا غرتي غرتي وري غرتي دابا دابتي جارا با غدا شي بكري سا بولو غرتي هوندي غرتي امتا كانا بلي سوم سينا جاني تي غرتي تاكوم مادان كان واقع فتان كريستاني سان كيس جرو بيو بريان كيا وري فيسبوك را دولا نمتي اوفتن دابا ان شاء الله تعالى بودرتي غافي وان كومي قدير جروس غافني ديفان ولين جنني هوندي كنياو اسر راديمنا مي كدير كو ان شاء الله تعالى واحد دوس رغي عمر مدر گگوم ما خنتي كلنت گرتي ما ما كلاوتي دمتي سورتي مي هدا سنو مالي في دمتي مي وان كن راو مالو يادتي استاذو تن كاين رو جين لي دمتي سورتي استاذ مدينه باجبل استاذ ياسين نورو izanis wajin ga bakumata katurre taula beti sojiturre chilama beti sojiturre chilama beti figarte makalawisan ani mo sudan raindufe sudan ranafidan sudanuma gan garte amata toko kana chitti garte maneida garte lafajala ko barjanin garte bahara gubba tokotti garte gan hidan doctor turabi fauji damne chitti ewa كوبر جنين بكما ده انجلش تجاره اتشكي ستيل ونمما نسان غدمني داسن كيستيس السودان سان كيستيس غبرو تربي كماله كرته كماله منيدا كيستيس اني ركيسو امتا كرته مكارب بيامو كالاو كبرجو كانيسان اتشكي ستيو غراني الكتريك ان غوبم فربي نغرسيس امتا سني سمبودن جيب جيب يا مجرم توسا
lafasan keessatti wanni rabbi na agarsiisa. Eega biyya irraa baatee suudaan irraa kan siidus maqaa rabbii sitti yaama. Eega ka siidus maqaa rabbiitti yaamanni salaata. Kan gartee inni hidhee jiru kunis kan maqaa rabbii yaamu. Dubbiin na harkaa wal dhoyte dubbiin addunyaa tana irratti dubbiin akkas na harkaa wal dhoyte takkaan jirtu. Ana rabbii yaamu kana rabbii tokkicha yaamu kan ati hiitee as zabdu laalime. Kan ati ka rabbii yaamu ana hiitee as zabdu. Dubbiin takkaa dubbii akka dubbii tana na dhibde. Taniin deebii sitti dhabe. Namni waan takka hojii qabnu hoggaa na as zabu. Takkaa harkee hin beeku. Ulamaa'ota lafa san keessa jiruus harkee. Ka biraa na as zabu kan waa takka hojii qabne. Haqa kana na harkaa balleessuuf hoggaa dhugaan itti hadhaawe. Dhugaan rabbii isa uumee itti hadhaawe. Rabbi kana hoggaa jennu bar sobaami. Laal obsi isaa jiraachuu dhabuu isa fakkeessu bar. Maaliif balaa sana amma hin buufne? Noo! Wayi du'ee tokkollee bar dura fiigeen dadhabsiisu. Laal. Moototaa fi waan dachii fi samii tana gubbaa jiru irratti fudhachuun dirqama inni kun haqa. Akkasittiin amanaa bar. Ammas keessa bar na harkaa fi na dhagayaan dirra bii keessa wayii taatiisa. Hin jirtu. Abadan. Abadan. Munaafiqa arraba mi'aawullee yoon ta'e laal. Munaafiqa arraba mi'aawullee yoon ta'e akkaataan gubbarraa haasa'u kanaan. Laal laal. Munaafiqa arraba mi'aawullee yoon ta'e. Quba qabaadhu laa munaafiqa arraba mi'aawantu jira. Munaafiqa arraba mi'aawantu. Isaan sanillee irraa illee rabbinaa eewalu garuu wanni jechaa jiru kun jecha sirriidhaati. Jechi jechaa jiru kun anatu muka naafiqa malee jechi jechaa jiru kun munaafiqummaadha miti. Jechi kun haqa. Haqa. Jechi hin kalaamaa jiru kun jecha haqaati haqaa ragaa bahaa jirra jechuudha. Akkasi akkasi. Jecha bayaa naqa. Barri kun barri ati qabamtee bara kuma lamaa fi. Waaniin yeroo hundaa haasa'u fedhuun. Bara kuma lamaa fi 11 gaa'ee asiin faa wajjin akkasitti hidhamne. Irraa illee waan kan akka maleedhaan irraa dubbadhaa gara walalootiinis irra guddaa garte walalaa'uun. Ilma namaa waan hin ta'eef imaanni kiyyaas dadhaba waan ta'eef sodaanis na keessa jirti. Sodaan ni jirti. Haqa imaan firummaan hin baddu. Diin rabbii kuni yeroo ammaa tana keessatti dhugaa rabbii kana himuun akka azaabatti nama guba. Abbaa dandeenyu waan kana qabata malee akka malee jabaadha. Akka malee jabaadha. Dhugaa dhugaa. Akkaata nama sadarkaan irra jirru kun. Akkaatummaan addunyaan kun irra jiru. Gaata na keessatti sodaan qaba. Akkasumatti egaa suuta suutatti walaloo keessan. Walaloo keessan diraa diraa tin kaa'ee jechuudha. Gartee muuziqaa kana yoo keessan bo'uun siit illee fallii siit illee jabaadha. Rabbi kan gartee halaal nu godhu rabbi kan haraam godhuus. Gartee sirbitoota islaamaa hedduu qabna. Akka raayyaa abbaa mancaa kanatti waa gartee nashiidaa baasuuf kan oo fuuldura hawwii qabdamoo inshaallah mee makanaa'o inshaallah. Dhibbaan dhibbatti. Gosa kanaan gartee warroottan gartee dargaggoota gartee jallisan bifa kanaan waan isaan jaalataniin gartee waan gartee dargaggoota keenya gadhiifamee gartee jallisaa jiraniif. Isaan saniin hoggaa isaan sagalee as darbatan warroottan walliftoota shanan jeen suuratu shu'aaraa irratti. Walliftoota shanan Yahudaadhaa wajjin ta'anii musliima irratti gartee muuziqaa isaaniitiin ejjennoo fudhatanii islaama arrabsan. Isaan walliftoonni sun kijibaadha jeen shu'aaraa jechuun walliftoota jechuun warra walaloo barreessu jechuun. Shimaa marashaa dhageeffachuudha danda'a. Maslahaadhaan isaan sun. Islaama gartee warra xiqqeessan irratti walliftoonni irratti deebisanii duuba. Eega nabii rabbiitti isaan rabsanii islaamaas xiqqeessan booda walliftoonni Yahudaa sun islaamaas xiqqeessan booda
irratti deebisanii duuba walliftoonni isaan saniif deebi'ii kennan kan akkaasan wallisaanabi walliftoonni kun faarfamoodha walaloo isaaniitiin illee muuziqaa isaaniitiin illee jaalatamoodha jechuudhaan bayaana godhee kaa'e. Nuura jechuu kiyya nuura jechuun barisa kana arkite ammaan tana duubagaa isa inni kunoo yoo mudate ogaa wannummaan arkitu wannummaan gartee naftanyaan olii gad gartee halkanii guyyaa gartee dhaadachaa oolee halkanii guyyaa walliftoonnummaan naftanyaa kun gaggeessu nuti biyya keessatti gartee waan isaan qaban san hin qabnu waan si dhibu makuma dhiirra biikanaaf gollisummaa keessatti. Gadi nu qaban warra sagalee teenyanii sodaatan maaliif sagaleen teenyatuun akeeka isaanii waan duraa balleessitu ni beekan lola akkuma lola qawwetti keenyaas lola lola waggaa isaan uummata keenya facaasuu kaanii gartee as dhufan itti darbanna taniin itti darbadde illeen qaba hedduun qaba taniin itti darbadde hedduun qaba walaloo taniin itti darbadde isaaniitti warra akka teedii afroo kanattis hedduun darbadde. Waan inni jeef hedduun darbadde gaafa inni azaana lama zgillitti nagaa midirli hishee mandafar lissaafar baaburu kan giddin nammataa uka shaggaraar qalbeen isaa wadashi warra ruuqaa gara inni limaal baala anchin baqullubbii isa ji'u inni baay'imaanooti anchin baay'imaanooti shimaroorun jiraalla naayi xabbanan beete inni ji'u kuni atiis amantii teetiin anis amantiiti yaa waliin jiraachuu dandeenya noo hin danda'amu kun. Dhugaafi sobni bakka tokko waliin galuu danda'u yaada ji'uun addeemu uumintitti jechuudhaan isaan kaa'ee jira. Walaloo keessatti gartee anumaafis addeemu uumintitti gartee waan waliin fakkaanne waliin fakka isin isaan jiruun jira achi keessattis madad al-madad Mustafa Badru tamaame isaan jira isaan nabitti faarsuuf jira. Gaa deemtee dubbiin teenya galmi dubbii teenya raayyaa abbaa maccatti galti jechuu ka'e. Mee duuba. Hangasuu garuu hagaa igoolaa dhufna. Hanga yoomi itti fufaa waan kana ni beektaa amantii sirba kana itti fuftamoo. Ni dhaabdamo nashiidaadha bakka buufatamu mee maalii warri jedhuus ni jira gaamee maal jettaan. Amma saqa isaaniitii lallabutti jira takkaa ta'ubataas hin dhiifne ta'ubaatii yeroo raaqee baluu malee. Aamen. Kuba gabaadha. An ta'ubaatii yeroo raaqee baluu malee. Akka kanammaas isaatu naan fede akka saniis yoo naan fede lamaan ittuu mirga uummata isaatiin lallaba ani muuziqaatiyyaan anaatu itti haajameen jee rabbiin kiyyatti hin haajamne jecha guddaadha kun. Waan inni uummata kiyyaan dammeessuu fi mirga uummata kiyyaa kasarbame kanaan lallabadhuun. Yaa Muusaa ulee tana maalitti goote yennaan uleen tiyyatuun ta'a muujiisaa qabduun jenneen aleessalaam. Yeroon dadhabettiin dadhaabbadhaan yeroo gartee re'een xiyyanarraa beelote baalaan buufadhaanii je'ee ni bara. Uleen Muusaatii fi uleen namaa garagara. Akkanan mujiisa qabdi akkanan godhaaniin jenneen yoon dadhabees ittiin dadhaabbadhaanii laal anatu itti haajame haajaasaa himachu jira. Rabbii isatti himata. Gabrichaaf danda'aadha. Hoggaatti himatu citaawaadha namni hin beeku gubba laala malee keessa isaa waan rabbii fi isa jidduu jiruun beekan arkite garaa isaa gartee kajaalala rabbiitiin dhangalee yaa'een beekan namni gartee gubbaa isaa malee keessa isaa hubate hin jiru tanaafu. Maanaan jechaa gartee hanga ammatti kaa'e nama gartee huccuudhaan uffata waa hundaanuu bareedee gartee miskiinummaan irraan mul'anne ka garaan isaa beelaa saniif sadaqaan maltii jedhe rabbi gartee ta'ubaa rabbiin irraa akkee balu gubbaa kiyya kanaaf bareedaadha malee keessi kiyya kun allaal addunyaa tanafaa akkamiin fedha seeta addunyaa tanafaa akkinan fedhaa jiru hawwiin kiyyaas fuula duraas kan rabbiin onneetiyyaas itti na beekuun kan hin carraaquus. Kaniin allaa lama hogganaan keenya ishee amiina biroo ofatti hin beeka amiinar muuminiin ittiin amana amiinar muuminiin bulu ittiin amana na hogganutti isa ittiin amana seeraas quraana ittiin amana isa kana ittiin amana seera kana achi seera ilmi namaa baasu kana
hangan takkan gafirit afi kanati sisallakaw itti sogana mu fisintaw ummata kayani sitti ogana minju abshir me asindura ummata dunyati asindura wa esirba hanarati waltaji adda direda raga fa ko festule sidorkani media tv oromo kambiya khaysati radio wan adda adda sidorkani sigarte wan kana akati basne wata ka sidorkani turan akam ture gafasis lafumatana garte lafadre dawatana akkamale damorme anuma galaftitun galafatenya lafatana ratti garte akuma garte amma klipi to ko garte arme to isa ujira hada goran gurgurtu garta jalani mo magala dire dawar kita achiri mo tisite jollete nyar kita garte ga wo makanan ga garte ani haqu makanan asi wallaga sinin daga jimma sinin daga haqu makanan lalabirda gudda limina ma dawai dan nabe kan duayu marabbitin karad wan khamri jan tanas rabbina raqabe e malayani dawachu tanas rabbu man raqabe alhamdulillah rabbil alamin oli gadis wo ma arke kan garte walkay sallaq alhamdulillah an garabbina kenni kun walleti yatanan zina baballi sudafi farsho baballi sudaf kadir yo kanatti beinaje raga wajina sadi heifatu aske setis ingilis kanatti amerika kay setis namni onni nabe kon salatu marabbi ti awanin kabusani no man sagada tobati yenra ake balu takka tobachu ndif nechu yewanin lamada tobadon ko bujal kabuman islam alhamdulillah rabbi ani kadir ramadani ani kadir ramadani anka di ramadani rabbituna ken islamu ma namni nankini me kadir kenya qur'an rabbi silaf qur'an silaf yasani sinjira inshallah abban ketle nakason baqata te biira bena mehdu biira arim oromon arimu takka indifni amalle oromon ariyamatu majirti garab facebook ki khatiratille yani copaste turte me qur'an to ko dubiste turte asindura ما سوراتي قوة تكون مقاراتي إن شاء الله إره الدون خانو مقارتي فاتحة هم بين إجراء نقع سا أيه ما سوراتي قوة تكون قرآن نقع وانقاري ده سوراتي قوة تكون مقاراتي إن شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات غدا فالمغيرات صبحا فأسرن به نكعا فوسطن به جمعا والعاديات ضبا فالموريات كدحا فالمغيرات صبحا فأسرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ إن ربهم بهم يومئذ لخبير الله أكبر صدق الله العظيم بارك الله خدير رمضان إن شاء الله تعالى باتينيس باتي رمضاناتي ربي سبحانه وتعالى أتين نهاجي إن شاء الله أسرت الله ما شاء الله بسم الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي
الكلام بالكلام. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى رأيت الذي نهى أبدا إذا سلى أرأيت إن كان على الهدى وأمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى لم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناسية ناسية خاطبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. أخي يا كادير رمضان والله ربي عليه الصلاة والسلام نم قرتي وان براخي ستي أمانتي براخي ستي اللي جبادا يو أس دي بي جبادا رسول عليه الصلاة والسلام ينجا رأي أبا منجا يوفرتن أمانتي ستي قرتي يعني سربخي ستي وان والين توران كادير فاب بيخا يرو أس دي بيس حواس ستا جاجلو ترتي ما شاء الله ربي سبحانه وتعالى سجلت أنا قدير قرآن تيو دي بيسي يدلو وللو نشيدا ددا قرآن يا ربي تيو دي بيسي والله في الدنيا والآخرة قرتي حواسني ساتس راقم مدى ربي اللي راقم مدى إن شاء الله تعالى وندخي ناو قرتي وبرجيسية نواس نامني قرتي نامخنا ورى جنتاتي ورخنا ورى زاباتي وانجا أمنجرتو بورو خم مرتي قويا مرتي دا أرنمو من دا إسا دلقات شودا أمو نمني وانا كنا يو دلقي وانا كنا أرغتا وانا كنا يو دلقي وانا كسي أرغتا جد شودا أمانتين تينيا نبار سيفتي وبرجنكي إن شاء الله تعالى ورنما ربسوس أنا خانا قرتي حقيقة واتكت وانو جو انجلو بلوك اللي قرون دندي أو بلسخي ياس قرتي هوري تاسمارة تنغور سجرا وندي إساني تو ولمو قرسينا بلوكي قرس بوان قبضو مين أمني والدك قيفاتي هتما في تأتا دير كما متن أمني إيفا ما جاتشون دير كما نمني نما خانا انجلو أبيتيو إفر رافالي أماني إيفا ما جيمالي سانيس والغافنا وان جراتيس وان حواسا في سيد دو جراس نينغافر إن شاء الله تعالى سنجعل الله سنتين وبلسخي نخدير يتامان اما دي دم بيجت اللي خنفقات وره اكسمت اللي مغرتي بيجيخيست اللي موزيقا نسا وان سياسا لابسجاني ارى اقراني دوركاني توران اكسم اني غرتي يعني منا موزيقات اللي نمقفو قابين يسا مخينا سا واهون در رافلتاني باقتا غرتي مسكين وقوداني غلقسان سنيف وبرجنك يا هن دخين ورا وبرجنك يا إسلاما ورا سربود ربي سبحانه وتعالى قراء من تها ساجب والله وبالله ثنيفين كخدا نما قرتي وبرسك يا شيخ علي برسك يا علي سابتيس أستاذ علي سابتيس نما ربي سبحانه وتعالى لا في سيفي سربان قرتي وانا أدى قد إيه قراء من تي ربي سبحانه وتعالى سلا في سيف قرتي وبرسك يا أنس فاوجين قسمت الله عبد الرحمن حسين فاوجين ورا نشيدا أدى تتي دي بيراته من تاب تاب الله عليه نمغ مربي ديبي توباي چون واندران رتيران را ديبي ودا ديبي ربي الله راك ايبالو بلايان كينيا ان شاء الله تعالى رب مقرآن سمينو بوسي صلاة في حج في چوه واجب رو قده موزيك الله حرام قده ان شاء الله هندخيني ربي حاقا جيلتو ولا رب سونيس قرتي بو آتاك هنك عبدو بلايان كيا اسرن نمينا ما عرب سي اف عرب سي او بلايان كيا قن نما عرب سي isini na fere insha Allah taala khota himadda rakina jiro garte namto koyon ndago gore dubana dufena gor sumale asira wana kana kadir marata kana kana tiyechun takabua wallahi wabillahi inqabo bal yanki insha Allah shabaka ke sabasensia
مي اسمان اوبري سخي ان شاء الله اوبري سخي ياس ان شاء الله تربان كان يا ربي نورافسه نادق يا جرا عليه ثابتيس نوفين افير باذن الله مولا كدير كينياس شبكاته حسابات سينسيا شبكة كيسابة ولين الربسنا يا هواس خين أمانتي نماتي سن الربسنا نملة رمفت سن الربسنا أمانتي يو نمتو قوسي الربسي مالو ما خيتو وان إساتو إفي بسجرة مالي نمسان الرحيم تيغرتي يعني نمنقون هواساف وان نقولين غما سرباتي نيس قول إجرة مي إنيو تو هواسا خان أفوا قول إنيو قويا تو غارة داكي رخاسي بيخ واتا كنم رخاسي بيخون جرو وبرلين كان ورد دولو هالك كيفنو نان نودان ورد دولو هالك كيفنو هندي كان يا ربي سبحانه وتعالى نو هاكت يلشو نلمينا ما خون هندي نم ربي سبحانه وتعالى رحمة وريفي كات يلش ماله تكو نساء كجيلا متي وبرلين كيا أنا في كل كلي سوفي متي الرب خان نمر راجباب سا رسول عليه الصلاة والسلام قرت المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده إسلام يتون نما الرب خان نمر راجبته حركة ساعات اللي نمر راقبته جا سنيف الرب خيسنتي فدا وقولوا للناس قولا لينا جتشا قايلا فا وقولوا للناس قرتي حسنا جتشا ببريدا نمان جا أكسمت اللي وخلق الناس بخلق حسن المنا ما خنا تبيا في حالا في أخلاق قارين نما هج جرار دا جا رب سبحانه وتعالى يا أبليين إلى متى أسرى والأرب سنقرتي فيسبوك إرى أمنتي تيساني تزديبيا جنة ربي سبحانه وتعالى خير إساه جد أبليين كي سنين سنين جا إن شاء الله تعالى نمون دلي بلوك روف مرغان كبا ولكن بو آتا كين كبو هم دخين يا ربي يتشو والجالنا ننجيكنا بليس بليس آنو إيسا إسنين جانا ربي يتشا إسن كالأني قدير كي يا خوت إن شاء الله أمي ديبي إنا لله وإنا إليه راجعون يا ربي ما تخين أخانا كتيلتي بريان كي يا عمر يا تنس ديار دا إن شاء الله تعالى غافي دي بيسا وبلي سخية كدير رمضان يوخان كدير مرتو ولين إن شاء الله اتفواج را نتوركي تو راباسي دي بي أجرا بارك الله بقى دي بيتي خدير روخي إن شاء الله بقى ربي ولينو دي بيسا الدنيا آخرة وقدانو باسي ربيني آمين آمين راكتن غوالي سي إسيني دي باوسي نركا أستاذ ماليف أتي تمهمي مالي أمسي سودافينو من راكتن جي ماليف إرغانو مدبرسيف أولانتم ماتي يتيمي duuba maaliifin amannee fi maaliifin garte amansiisu dhabe isaan kun maaliif amanuu didan jette inumatti hin dhibbatin sunu ittuma himi fadakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin nama tokko yaadachiisii mu'mintoota ni fayyaddii je kadir kiyya yeroo hedduu silaa inamaa salaata keessatti quraana keessatti jecha keessatti waan hojjetu keessatti adeemsa keessatti laalcha keessatti gartee nyaachu keessatti waa hunda keessattu ilmi namaa ni dogoggora mee inshaallahu ta'aala obboleeyyan keenya oromoon tun takka gartee amantiidhaan adda haa taatu malee oromoon abbaa ilmaan takkaati ilmi namaa kun hundinu abbaa aadami fi hawwarraa dhufe gartee moo amantiin adda qoodamne malee inshaallah mee obboleeyyan keenya gariin gartee kan si balaaleeffatus gariin ni jira waan kana gaa wallaahu aclam gartee ilmaan sii koomandoo dhiifama gaafachuu qaba waan ja'amu takkaatu jira kadir hawaasa kanatti maal balleese baatiinis baatii ramadaanaati nama tokko dhuunfatti hin tuyne yoo walii gala naannoo takka tuyte hawaasa oromootirraa ani oromoo atiis oromoo kan akkana jehus oromoodha mee namootan kanaanoo maal jaa kadir ramadaan yookaan kadir martu wallaahi gaa waan kana keessatti adeemsa qabsoo isaanii keessatti hawaalli tokko tokko maaliif onnee tana nama macheessuutu jira nama kaanii fi nama taa'ee ilaaluu fi nama hojjetuuf dubbiin garagara waan kana nuti jiruudhaan itti dhabe obboleessa waan akka safaaxaatii miti wanni waa'ee keenyaa hubachuu hin dandeenyeefis kitaaba hin qaraanee siin jeebar bismillaa irraamaan rahimii beeka malee ma'anaa isii sanii hin beeku tafsiira hoo beeka'u ma'anaa isiidhaan beeku silaa ilma namaatiif jecha tokkichaan sun gaaraadha hin beeku quraanaan bulee quraanaan jiraachaa waan hin jirreef kanaatu waliin nu fixaan rakkatin kanaaf loon taanee siin jee bar himee bar jireenyi ilma namaa silaa quraanaan jiraadha jechuudhaan bu'ee addunyaan quraana irraa achi gorogoltee seera ifii baafatte achumaan jireenyi keenya gartee seera keenya baafannaan achumaan dadhamaan eebanne har'a quraana gartee olaaltee mana ijoollee keessa taa'a bakka ontaa keessa taa'a bakkaan deemu biyya tanattu isuma guuru ta'e hojiin kiyya
kanaaf ijoon dubbiidha. Haala gartee qabsa isaanii irratti mataansi wareeru jira yeroo baay'eedha waan irra ture. Namni dhuunfatti kanatti si koo mandoo gartee ilma tummuu gaadhaati. Tummuu gaan obboleessa Qalloo Baleen tooti. Ilmaan adeerran kiyyaati. Saba addaatii miti jechuu kiyya. Karrayyoon tuqee karrayyoon gartee adeera kiyya. Obboleessa Qallooti, obboleessa Murawwaati, obboleessa Obbannaati. Saba biraatii miti jechuu kiyya. Ilma isaaniiti. Gonnirra waltuuneefis kaayyoo obboleeyyan kiyyaan irratti waltuun. Waan naa ta'ee jira, waan naan ta'ee jira isa kana keessatti muufiin ni dhufa. Inni sunis akkaataa bifa barbaadeen firraa na dhorka. Ani sun naan qaba. Inni naaf hojjol dha'u sun. Akkuma isaatti humna qaba. Akkuma isaatti waraana qaba. Akkuma isaatti nonnee qaba jechuu kisha. Kan wal lolleessuun garuu naatu isa dambeessa malee isaatti makana dambeessa. Namni gaafii kana gaafatee taasisu akka dhuunfaattillee si gaafatu. Yaani naannoo hunda keessa badaa jira, naannoo hunda keessa gaarii jira, Oromoo tana keessa badaa gaarii jira. Saniif akka dhuunfaatti namni ati arrabsee jiru akka waliigalaatitti gartee uummata Arsiidha gartee kanaati gartee arrabsee jiramoo maali yoo kan jiraatu taasise ilmi namaa afwan dhumatte gartee isaanii gartee nama adda maatii keessaa filattee arrabsee waa jira. La. Namni ifni arrabsaasa. Ani bar. Ani laal. Ogaa Arsii kana naan jaan, ogaa Haragee kana naan jaan, ogaa Baalee kana Jimmaa kana naan jaan, ogaa Wallagga kana naan jaan. Amma qaala fattiin ta'uu beeka malee. Anaa kana akkamitti ati akkaan batti Arsiin akkana jettee, Harageen akkana jettee, akkaan batti Arsii akkamitti namni naan jaanaan. Haasawuma akka kanaa kanaan hin feene bar. Ilma adeera kiyyaa, ilma beeraa kiyyaa osoo hin jiruu moo? Obboleessa Qalloo Baleen ta'u osoo hin jiruu turuu moo? Kanaaf yoo kan akkasitti yaadu ta'e yoo gartee kaniin namoota tokko tokkoon siyaasa irratti walitti dhufna. Siyaasa irratti gartee mirga irratti akka gartee waldhisummaa tokkotti ni ibsaaf. Isa kanaaf hawaasni waan akkaataan itti hubatuu dhabu. Maaliif inni sun natti bobbaasa. Waan natti bobbaasuu qaba hunda. Naaf isa jidduutti ni bobbaasa. Innis meeshaa natti darbatuu qaba. Waan saniin firraa na deebisee. Naukaamsuudhaaf waan na darbatu san irratti uummataan akkana isiniin jecha kiyya keessaa fuudhee jijjiiruudha mala. Haa ta'u garuu. Ani isaan kun gosa xiyya gosa addaan qabu. Gosti Haragee keessa jirtu ta Qalloo gartee Qalloo kun obboleessa Tummuugaati isin jee Tummuugaan ka Bareentoo Oromooti Murawwaa ka Qalloo Bareentoo Oromooti. Asii irraan kiyyaa. Inni kun kaniin hambatti dhiifama isa gaafadhu kuni eenyu inni kanaaf. Balleessaa hambummaatiif dhiifaman gaafadho. Kaambatti dhiifama osoo gaafachuu osoo hin ta'in akka shanyii xiyyattiin akka gartee gosa xiyyattiin. Walumaa galatti Oromoodhaan. Assalaamu alaykum waraamatullahi dhiifama ja'an malee akka hambatti achi baasee takka inni amaara hin taane Arsiin kiyya amaara hin taane takka wanta Tigiree hin taane kaniin agartee hamba agartee isa jiru. Ilmaan abbeeraa kiyyaati yoo wajji wal dhabee fuudhee na hidhee na tumuudha danda'a. Kaayyoo teenyaatu walitti nu buuse jechuu keenya. Namoota dhuunfaatii walitti buunee dubbiin kun hawaasa jidduu bu'ee alaa kullii haal akka siyaasatti garuu akkaataa nan je'een jara saniin je'eetitu sirriidha. Wanni nan jara sanirratti daliilche sirriidha ragaan aniis. Ilmi si komandoo deeffadde kun obboleessa kasi kiyya kasi komandoo irratti hin deeffadde. Anis na dhiigammataa jalaan hiriire inninis kabiraa jala hiriire kanaaf anis kana dhiigammataati kaayyoo xiyyaa fi kaati jala hiriirte san ka caalu. Na dhiigammataatis si komandoo biqilcha waan ta'eef. Anis kaayyoo jaarratti na mana. Kaayyoo xiyya tanarratti kaniin annamtichi nan jiru kun sirriidhaa miti. Kaayyoo abbootii keenyaatiin ala deemaa jira. Mootummaan namaan leellisaa jira. Nuti immoo abbootiin teenya gartee rabbii fi kophee teenyaaf gadi hin jennu jechuudha nu barsiifte. Kanaaf ni ollaa ni yaada ji'u yaada hamzaa nabii rabbiitti namana. Qallinuma kanaan onneen xiyya hanga hamzaa sanii ta'e jechuu kiyya. Haqarratti waan ta'eef. Kanaaf hawwaniif manguddoon. Gaa dhiifama afoo inaan illaa ramadaan agartee hundummaan wannummaan aangoo deekuun hundinuu
dhiifaman haa jira jireenya jira taniin gartee diirra biigodhee una geessi taniin nama godhe gartee namni kun naaf haa dhiisu tan jalaa hoo rabbi na jaana haa baasu tan hamaa tan irraa dhiisa tan jalaa hoo warra fiigina dhugaa dhugaa dhiifaman haa godha dhiifama booda garuu waan takka dhiifamni kan rabbiiti. Yaani namni atiyattuunis hin jirtu hawaasa keenya Jimma, Wallagga, Hararge, Borana, Shawa, Martee kana hundaanu afwan lillaah obboleeyyiiwwan akka musliimaatitti akka sabaatittillee ilmi namaa kan dogoggora hin jiru sanii ammoo akka inni jedhetti waan inni agale Arsii, Baale, Wallagga, Shawaa jechuun lafa gartee lafaa fi wanta gartee irra namni hin jiraatu saniif obboleeyyiin keenya namni tanaan gartee namni olola wal keessa oofuunis hin jirtu baatii Ramadaanaati afwan lillaah nuti obboleeyyiin Islaamaati warri wal daawwachuu jiru. Redduun isaanii sanii isaas of olchaa anallee of olchaa tana keessaa warri irra sagantaa irraa keessaa illee waa boru ciccirato hin dhabamu sagantaa akkasiis hin godhinaa isin hin jenne inshaallahu taala rabbiin hunda keenya haa qajeelchu. Meeqa dirgaa hawaasa kanaaf sirba qofa osoo hin ta'in gama biraatiin ilmaan yataamaa ilmaan haadha abbaan qabne wayiitillee nama 20 fi akkana kalaa'ullee tajaajilu turte jedhanii akkasumatti illee gartee dukaana muuziqaatillee qabaachaa turte jedhanii makiinaa qabduu fi waa hundas illee sirra raafanii sirra fuudhanii ifiifuu akka yataamaa sanitti hafte jedhanii waan kun akkami? Wallaahi bakka kanatti gartee Abdullaa Zulbijaadeeniidhaan waan wal fakkaatu. Bakka kanatti gartee istirii waan kana gartee sadaqaa gartee namaafi kana godhe jettee gartee dubbachuun yakka hin taatu gaa. Haa ta'u gaa waan amma jaamu kana hunda kana caalaas hedduu waan dhiirra biirratti gara gartee yeroo manzuumaaleen kun hin jiru ture Finfinnee. Raayyee ture hangas takka uummanni hubannoo gartee sagaleelee mi'ooyituu nashiidaa tana keessa hubannoo uummanni hin qabu. Maaliif hacuucaan diin waan jiru hacuucaan diin dhibbaa dhibbatti jira Itoophiyaa keessa. Argaa diin hin fedhan. Akka rasuulli du'aa itti godhan ibsaniin ala jirti Itoophiyaan silaa gaaza jala yaa'a. Dhugaa hin barsii hima. Addunyummaan tun akka rasuulli du'aa itti godhanii fi ala jirti siingi hanga nabii isaa rabbi fidee sirreessutti aleessalaam. Isa eeggachuutti jirra. Rabbi nu haa qunnamu. Akkaataa amma keessa jirru kanaan haguugame. Haqni rabbi haguugame. Kanaaf isinis tinnisaa jirtan gaa gara iyyuu gartee olamaa hin keenya ittis qalamaa ittis hidhamaa ittis tumamaa ittis nama gattaa. Haqa rabbii kana tokkummaan rabbii bari fiifuu tiifamaadha. Haqni namaa kun akkan bannaa haqni rabbiin namaaf dha. Maleekatuti isaa qara rabbii gartee fiifuu tiifamaadha. Maleekantii subaatu haqni rabbii tiifamaadha. Abbaan fedha rabbittis waa sharraquu hin danda'u. Danda'u waa sharraqu. Dhugaa itti fakkaata ilma namaa kana natti sharraqina dhugaa jenna. Isaan harkaan hin muunne. Waan fedhee yoo godhe maal sharraquu danda'a maali? Ofumaa if gootee gartee mootii biraa namalee firra keessee ofiin azzabiniidha. Gaafa isin diddaa seera kiyya gootan mootummaa isin azzabuun isin irra kaayaa waan jeef. Sanuma nurra kaayee seera isaa dinnan. Ifa. Kanaaf seera isaa waan dinneef warri gartee seera ifii baafate seera namaatiin nu azzabaa jiran. Rabbumaan nuun jeeggi biraanis nu azzabaa jiran. Waa hundaanuu nu azzabaa jiran. Nuutu diddaa godhe. Nuutu diddaa godhe. Kanaafis dhiifama nu waa godhu jechuu keenya. Gaa kana hunda amma kana hunda quraanaatu hima. Ummanni kun ummata kaleessaa qofaaf waan quraanni itti himu fakkaata. Yoo seera kiyya diddan isin irratti mootummaa gibiraan isin affanu isin ukkaamsu isin gubbaa kaayaa rabbiin jechi jiru kun jecha safaataadhaa miti. Jechi kun akka jecha namni akka jecha salphaatti akka salphaa tokkotti kamitti ilaala silmi namaa kun. Hayi akka salphaatti kamitti ilaalasa. Naa isinirra kaayee gajee nurra kaayee jira kaa mallas nurra kaayee jira kaa kan isa fakkaatus nurra kaayee jira kaa miliilek nurra kaayee jira kaa wanni nurra kaayeef nuutu seera isaa quraana dide fudhachuu dinne kanaaf nurra kaayee isaanis nu azzaban jecha gabaabdu kun jecha dhugaati ilma namaatiif kana maan himne kana waan taaneef gabroomne kana waan taaneef gabroomne kana waan taaneef gabroomne miti rabbiin akkana jennaan ajaja rabbii dinne quraana gartee kijibsiifne waan kijibniifneef miliilek nurra kaayee rabbiin jechi rabbii nurratti dhugoomee yootte sirraa kaatee dubbiin hanga kanan dhugoomsinitti deemtee tumo baara guutuu daakummaa barbaachise dhugaan jiru isa kana seera kiyya diddan isinirraan kaayee jee seera kiyya hoggaa isin naan dhiittan seera kiyya darbitan
seerri isaa quraana nurra kaa'e isa kanaan bula amiira almuuminiina kaa'e. Hoggaa nuti kana dinnu fidee milik nurra kaa'e. Gibiraan nu azzaba nu ajjeesa nu caccabsa. Akka kanaati nu uddite. Malee rabbi miti kan seera jallise nuyi kan seera jallise rabbi seera jallisu. Yakka keenya. Dhiifama nu haa godhu kana jechuudha qabna bilisoomuudhaaf isa kana jennee amanuu danda'utu nurra jiraata. Ajaja kee dinne yaa rabbi. Seera kiyyaan malee gartee seera biraa jalan deebina waan nuun jetteef nuti dinnee seera kan kee mootummaa kan kee dhiifnee nama mootummaa fi nama gartee mootiif godhee fi seera kan kee dinnee fakkaattota fir'aawunaa jala waan deemneef nutti nuun taphate akkana nu azzaban yaa rabbii keenya dhiifama nuun godhi gara keetitti seera kee jalatti dachaana jechuun bilisummaadhaa fi ifa nuura addunyaa kanaati. Abbaatti fayyadameef ifa. Ammaas namni itti fayyadame ifa keessa jiraata. Namni itti fayyadame dukkana keessa jiraata. Addunyaa tana kan akka fedha godhu as naama osoo hin ta'in rabbi. Mee wallaahi rabbi sirraa haa jaalatu. Mee waa'ee gataamaa sangaa silaa'u yeroo sirbitu kana keessatti ilmaan kana gargaara maaliin gargaaraa turte egaa namoota kana yeroo sanitti? Kadir na waliin jirta? Obbolayyoon kiyya inshaallah ta'ala neetiwarkiidha ta'u maas achirra qabe. Sagaleen xiyyaga humna qabdi hoggaan haa ta'u abshiir narra humna qabdi narra abshiir gaa'e. Abshiir waa takka. Mee waa'ee yataamaa kana gartee yataamaa haadhaaf abbaa hin qabne kana guddisaa turte jedhanii mee kanarratti mee maal nu yaadachiifta silaa'u gaa namni yataamaaf rahmatan goone. Gartee nama yataama rasuulaa yataama guddatee nam gartee namni isarra yataama guddate hin jiru haadha abbaa malee guddate. Jiru. Sallallahu alaihi wasallam dhugaa. Mee waa'ee yataama kana irratti maal nu yaadatti? Ani gargaaru irratti. Yataama kana gaa akka maleedhaan jaaladha. Ifis ammiskiin akka kiyyaa hundarumaan jaaladha. Miskiinummaa isa ci'aantu keessatti rabbi na guddise. Miskiinummaa ci'aantu rabbi na guddise. Miskiinummaa ci'aante. Fokkattu. Kan hanga gogaa nyaachuutti illee wallaahi obbolee kadhi. Hanga hidda mukaa nyaachuutti illee rabbi na qunname. Waan sanirraa kan ka'e akka maleedhaan jaaladha. Faan mal yatiima falaata qaar waan masaa'ila falaata nahar jecha juusniin dhabumsa waan ta'eef. Jecha kana hojiitti hin jijjiirradha. Jecha kana gartee faan mal yatiima falaata qaar waan masaa'ila falaata nahar warroottan sitti dhufan hunda nyaara itti hin butin fuula gaariidhaan si madduuti godhiif. Maaliif jechi kun wanni dhufeef arabootaatitu qureeshota gaafa kaleessaatitu hoggaa gartee sadaqaa buufadhaa janiin. Waan rabbiin nuun kenninif nuti akkamii kennina fi rabbiin gartee yoo nuun kennaa hidda jiru isaan kana gartee maa dhoowwatee yaada jiru irratti gartee isaan irratti deebisee kul je'een duuba. Faan mal yatiima falaata qaar waan masaa'ila falaatan tanaaf dhufte. Egaa waan kanarra akkasittiin haala san keessaan ture waan hin qabu hundaan hiyyeessumaa fi raabsee fixe. Amaluma kiyya namuuna beeka. Mileenii hedduudhaan raabseetuma fixe. Numaan kennaaf takkaa boruuf ijee kaa dembee kan kan qullaatti jedeemutti illee kenne dirra biitti irratti illee haala gartee warroottan nashiidaa kana godhu kan akka sheegga dirga baraafaa shabdalaadiifa jiran baaleerra shabdalaadiifa isaan kana hunda namni waan kiyya baasee badruufaa jira warroottan akka malee rabbi zakkaruu danda'an warroottan sagaleen akka malee mi'ooytu. Jajjabaa warroottan gartee egaa dirra bitti ulamaa'ota jajjabaadhaafi siccitiidhaan ni beekanu warra kaaliyyi isaabeeffaa ni beekanu waan nan godhu. Murataadha dirra bii kanatti aan. Iccitiidhaan hin godha garuu. Alhamdulillah. Wallaahi. As keessatti baas dirra bii kana keessatti namu lakumtii nukum walii adiin niin amana amantii kiyyaan akka oromummaa kiyyatti dhaaba fede keessatti amantiin kiyya kabajamee jiraachuudha qaba. Anis ka isaaniin kabaja. Isaanis kee kabaju. Wal kabaju hoggaan jiru ammaas tiyyan tuqinii inninis tiyyatan agartee seenee ilaaluu qaba. Anis tasaa seeneetti ilaala
تروغا تاتت ولا منسي سوكمنا ولي دينو لكم دينكم من الدبانا ولي انغرتني هو جنيتو كينيا ميرغاف امنتي تجرت انغا غرت دانغان كمنه تنديما دابني فلل ندر دابت اورمون كمل ندر دابت وامبيكو اني سيسي تناني ربي كد داف كبيراتيس غرت امنتي سات ربي كد توف ربي كيا في كبيرا كد توف سان كتلوف على لتو يچوتينا ما يا سلام يا Anis gak iya kan atau romo beli som saja, kulis kaya beli som saja. Wali fitlah lo juga. Quran ni baita, sirbas ni baita, siasas ni baita, wahun dah kaya sejuta. Me Rabbi Nusubhanahu wa Taala, Rabbi ya wa Rabbi taman, wa tubu ila Allah jami'an ayuhal mu'minun ala allakum tuflihun. Rabbi ngerti, walau magalat tu, amana gemak ya debi aja. Me sirba faham berarti ni leh ni sirbita, Arabi faham. Me walau magalat khadir faham me kadupat. Nada kaisa? Ani kun ga irain afan kana edun irraga aga kuma lafasani tu ka afan Somali jira afan Araba jira afan Adare jira ga afan Amara jira afan kana unda ga irubain tu ka alhamdulillah irubain tu ka ga Tanis kata afan ini kan apa? Gak filmi dalam barre kan? Lafatan kaisa filmi kamil lah Allah. Akasit gosakan ati barre cukup. Allah. Akan apa barre ga? Ajaib. Masha Allah. Rabbi sifat lafisu khara unda khara khairi Rabbi Subhanahu wa Taala. Masha Allah. Nama lafisa wa numa tirat jawat Rabbi nama lafisa. Me nasida nasida te nasida nasido ta kaisa enyura gifata. Warna sirbu kaya sah ini lagi fata, warna Quran akar kaya sah, warna garte sheikhoti kaya sah ini lagi fata, kan jalan. Wallahi, nama Quran akar u sauti sah, kembali dalam fana. Quran awan ini sinjukan, wallahi kar Rabbi nanti beku. Jecah ni seti masalah sin kabu, jecah jiran ni lemana maha kasati sinjuru. Nijras je ni, ya tu si, hikmah nak kaya sah kaya sinjuru tu, fi mujizat lafasan kaya sinjuru tu. Wan ilmi nama lafazan kaisatan tamu bakkata katile ni urgai fatah me onne kasah urgau nyerdu. Wallahi wallahi. Wanne kas nyata fi dugati nama taha fi ilma nama tif bayana fi dandi nama taha takal lenjir tu isa kamale dan jalad na. Wan kana wan sani je kanin rasihi mungka buye juki ye kun onne ti ye sana beise jiratu. Rabbina nafi summa tafis ifa habasu gafa isa kana ifa base gafa kana duhum se kalbi nama ifa tate bil summa nisa. Irrende bemas. Gafa isa kana ugums. Gafa isa kana hubat. Gafa sa adunya mohe. Ya Allah. Adunya mohe. Abadan sani ach. Watakanjuru. Gosa feden. Kitaba feden de me amu. Kitaba fede hafetu. Me abilisomu. Adunya mohe. Isa kana. Takaji. Kanana mitakaji yosonte rabije. Sa. Serai fitu mata ni, serai rabbi cikat ni, ni beli somnya. Jadi serai nama tin azab ama, serai nama tin doma. Eh, ni se, gusti fete serai sekali so Allah fatah aku bati basun dan desu. Mutu mangur gudam fede, bucis si gudam fede, serai zakum serai firawan tu cakap ante. Isa kanatin amana, isa kanatis nih kalama. Moro makai yang kanaj kanajat cuk. Me, bakabatis, khadir wa wa ngerti marasa miti wa namara cedra. Wanu marat defin kaba gafo garce oromon bilisom tes nimfa ye dawan wan bilisumma tete me ammo inshallah mal nujetan biye marata ogga deite yodu ga dubbatte ati marata da jaranta nabi rabbi lal wan najmi iza hawa wa ma sahibukum wa ma ghawa ajachun tanaf duftu dalila bar ifa bar wan najmi iza hawa وما صاحبكم وما غوا جبري ادا دك وما صاحبكم بمجنون وما كن هاي اني مرات ادمتي وما غرت ربي نجي سنين جت جرانا ومكه كيسني تي دغوا سنين مجرا وان جبريل تيم فكاتا كيسني غرو وان بيان قبو تقرانا كينيا سنين تي مجرا اولان تماتنيا في سيرا كيسن دلبو تجرا اني كنا سورتي Soba ada miti kijiba ada si miti marata si miti walalo si mi muzika nyada si miti jeni ragabe. Allahu Akbar.
لال نور أبر نور هيتشون بر واني فومي إذا كان أبر إذا كان ديداك أبن إتي أدلاوة ورد وقاكم إتي أدلاوة نفتن أكاكو دانو قاد أبن هقا غرتي درقاقيسي كل فاكئ وآي مسيح جدا لتياسة ودرقاقيسة كان ربي تقاس زمن بودر هقا إسان مسيح جدا لدغتني جئين لا ما إسان تناسو فامرات اتفاقات أرن جنين إمو ربي دغتني جرن دوبا يا أستاذ أمني كن ربي نوائي إيه بر واني جتشات ورتاني غرتي بلسوم ما دافين مراتي غافان بلسومين فيا جتشوت ورتي arrakami fayitammo garte abbing bakakavate oromo kavate chajira ni meserat terra fayitammo maratu masani tifajira wallahi gafashi amina bro bakasan kavate fayya haqiqa feta qur'anan gafeni bakasan kavate allah ifa gafa qur'anan ethiopia kavate fayya ifa gafa sanin gafa qur'anan sera qur'anat lafasan bulchen fayya ichu yakana jashati ifa سيرا نماتنا ملي تانان هنا منو انقبروس إفا يا الله هنا منو هنا منو انفودا دوس بلسو ميسين جو لغانو متا إفا همباني حقن ربين كاي بلسو مانو متا كناف ربين قدي إفا همباني أم ملي تانان إسلام ربيتو ملوقت قد عجران إفا إفا الله أكبر أركا ولو كاين يمرو غدا جيرو كفارا إفا بر إفا كان دوبچو دا فكمتي ادي افان نقب دا قربيتيرا قبريتي يا فينيو تو غافا تما كفارا كفارا تي بباساني اسلام ربي بالله يسال شو مالي سو غاتي بباسان اسلام ربي تي بالله يسال افارو قبلت اسلام ربي بالله يسال إيه فبورنا قابل ليسو قريو قابل ليسو سلاما في سلامو لندو تجريجو كين باليو قابل ليسو سلامو بل ليسا جريجو كين yeah. ولا قررتشان تمني نيشيب سيسون سلامو بل ليسا جو كين جي مرتني بل ليسو سلامو بل ليسا جو كين يا الله كون سيري نما كون انجا چابي تاكا استاذ مدين جبالك انك قرآن فراتي والباوتي تاكا سيتو قرآن قابتي والنابها تکا لی سفیان تو قرآن اول کبتا تکا شین ناصری تو قرآن کبتا اول نابا گافا کنا منی کم بلی سو میں تکا ہو کن اججا کنا فودت اججا ربی کنا سیر ربی تیم بلو سنی تین منی آمانا ملے سیر آتی تم تے افی بر رئی فتے انی نمنی ربی سا آتی فون تین انا افتاجے آبادن ادنیمتن آفا ملے مالیف مسیح جدال دو آفا کاسے سگر سیسا Una umma rosif roba faje ever rabbi ni rofsi saje ever dua fa kabri ka saje ever rabbu ma sa katya mantu sera safa akati amantu rabbu ma tuche naam adunya tan rato galalte namadu e kale sa kasani kale sa tigorani kasut jiran kale badde ti tolchani som basati fi kana unda tolchani robni kuni sarra roba sinjani ne gartu televijinetti sa Borobar roba sinjan rabbu man nubesi se jerabbin na amani sinjan kunun diwani mana ke kana chachabse biye nyachisu nutti amani sinjan rabbi kana disi rabbin ga kitaba la fi sijinni saju kana garte la fi sijin kana marqum si kana ne tina mani ni je sijin kun jinas buki se janin bahara ke se jiraje kale sana bi rabbi tinin furatin je kitaba kana hikma kudura qaba amri mujiza daddati garte tasi sa kitab ni kun sijin kun ولما نربي تكنا مرقوم اگرتے کتاب ابا فنے چالو سیکنے نے کتاب کنان دی ملے ابدان کتاب ایسانی کن کرتے تے معجزہ دافی قدرت کا بیت ابدان دو گوم سین جی نبی ربی تو دو گوم سین نے سین دو گوم سوچو یا اللہ سیرنا ما تو کلے کان ایتھوپیا کو فامیتی سیرنا ما کا ایتھوپیا کو فامیتی کا دنیا تنا گوتن دو گوم سو ہن دو گوم سو سیر قران کو فن دو گوم سو ilma namatif do faranji fi sakanan dugomsa afrika fi saraba fi sakanan dugomsa isakanan lallabaf isakanan nifayya yodid dagode gutun motoninis lal refu malinje ayata sanirati fasar nabihina kan fawsad nabih jama
إن الإنسان يربي إلى كنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بوصل ما في القبور إني بتوت جين كان أكرت أشياء في الناس إني بتوت أم بريسا ولا لوت موت النجاي سنة إيش سجرا جين بريسا ولا لوت شيري إني بتوت جين هذا كان الرت إني بتوت جين أنكم إيش سجرا موت النجاي سن غرق قدام وري كليسا بلشان كبري ساني رده ميت إني بتوت أنا رابر رئيسة كرتة كان إني بتوت جين نشيرا كرتة إسلاماتي كان وانتهف حقيقة سياسة وتجرا كا وأنت إيش كان كان عارفين في الرجبة الدنيا تنا الدنيا تنا جبة تنسين جبر شيك جبة سير وما يساني كان غصون ده دبسة جل ديمة جل ديمة جل ديمة تين ونمان كتابة عن دبسة نكابو جبة تين ودو إيش وان برد تجرني بل في الدنيا تنا كباتي جرا ولما رد في الرتاي سبحان الله تيجي في الرداو جبة تفضل الدنيا تنا قوتو سيلا له الدنيا عرباني لا له الدنيا فرنجي نيلالي أمريكا سانغام متاميلتي نسيلالي تنا سانغام متاميلتي نسيلالي ولو ما غرت تان دبي سوداني نسيلالي تيتوبيا تي في أفريقيا تي سولين نيلالي غوتو ما غوتو تو دبور سير ربي نيت سير أي في تي بافاتي غرت تي تشي تنا غرا جيرو تو ساني هو بديتين تفرد دوبا الدنيا دوغان كيس تربيش أمي أمني دوغات اس كيس تربيش أما توسي هو بدي يا ربي سافي دي تي غرتي ولي غرا غلتي شي فرات دي تي كدت دي نلفتي مي غما ميرا وانتا كاجرا والله اسا بري دادا وقتين غانا في سيمالي اتي سبر هلكني ان نبرا غوجا دا بك براتي هلكن ولا كاج دي بري سمي دي ما جرا غباب سنيت ما اكنت يدا ختامهم اس غونيت ما دادمنا غوجا بر ربي نقران وخني ولن نهادي بس فيا في ايمانا ان شاء الله وان براتي سر هو نشيدات اتوس وان ببريد ودات اتوس ولرا ونا ميغامو براتين يرو سيربن سيربا سكا قران حافظو قبدا تولچو قبدا مودنو سيربا خيسن نمو مودتو سي مودته جرا غامو براتين وان تكان يا ددا سي فيا دوريتو نياتا ولي نياتا جرا مي ادورنتو نو تن انيوتي ادورتين لي اسو ايت ياني شالقا تكلاي يانين سودان غا سودان كن شالقا تكلاي نذرتا يلكن ساسه لفوله مالي فر اغرتي اني لما اغرتي ما انا ما انا نمي ما فان الله اللي اغرتي انا ما بيتي تشوت جرا انا تا اغرتي يا نيات ناكن نينجي نيغدي جرا نمني كون هذا اغرتي كاتين ان ر جيران راي كيت نيات ناكن ني جنان نيات ناكن ني شرو دان غرا بري دميت جرا سودان كن دان غا سوداني شالقا تكلاي جنين amma ogana kennu adurru matana nirra karadde awona dis dikko nyanni kun ambazan naken anuma ollisa biya gudda bari sa inshallah kuma sa kana dibba barani kun dirum matille isa kana isa kana naken adurru matana nirra tadda adurru matana nadi si ye daddabetin awo gaya adurre ani gagar atigarte ujin tyantu takabachu anujin tiyagarte nyata kananyachu ega garte atigarte huji tiye tabiddena tisente bidena kiyanyati ani santu tan kabadde nyada ega garte anadurre gote garte ifi garte khadirta eenyummaa kee yaasii kenne anis eenyummaa kee durrummaa fudhadhe hoggaana hinjiru namtichi kabala gurra kanaan jillim goreetu balafanna gombise afaan kamitti haasofte narratti maqmaqte naan jee afaan kamitti afaan amaaraatiin hinjeen anchi dimmatooyi hinjeen tai tai jeetuman daddabe firreen achi oofa basuman jaan achuma numa deebiti anchi dimmatooyi hinjeen አንቺ ኡነትም እኔን ድመት አርግተሽ ያንቺ ስራ አይጥ መያዝ ነውና የኔ ስራ ደሞ እንጀራ መብላት ነው እኔን ድመት አርግተሽ አንቺ ደሞ ከዲር ከሆንሽ እኔም ከዲርነቴን ትቻለውና ላንቺ እኔም ድመት ሆኛለሁ ስለዚህ አይጥን ያደንኩ በላላው አንቺም እንጀራ ብየው ጋንጁ ጅልም ጎሬ ተመንደ መክማክሶሮ ቦላ ዲን ደደበጄ ጅልም ጎሬ ለፈነደ አላሁ አክበር
egas yaanni kiyya biddeena sanii si nyaanni akkasumatti hin garte adurreedha wal jijjiiranne anis adurreetti na deebisee jechuu kiyya inni harkiti. Boksi illee waa'ee karaatee illee qara'uu turte jaanii isa illee dhooyte jaan meeshitti. Waraana waraanaan harkaa facaase maaliif dubbiin na jabaannaan akka malee natti dhiyeessinaan hin garte HIV'dhaan qabaan jeenan. Dhukkuba HIV'tiin qaba. Kanaaf maraachee biyyatti jiran oofa. Yeroo san dhuguma akka maleedhaan tattee waan biyya san keessatti wanni dubbiin qeeroo kun akkanatti hin dhufne. Maaliif nuti dalayinee gartee namoota bakka buusuudhaaf malee beekamuudhaaf miti. Takkaan hoogganna ta'uuf miti. Garuu laffaatii fedha. Laffaatii jabaadha laffaani. Wal wareegama gurguddaa dhufutti bahe. Waggaa afur dura waggaa afran dhiisi. Waggaa afran baree gagaarota Oromoo walii galee bari. Lubbuu dhiira meeqatu badee obboleessa. Oromiyaa xiqqoo laaltotanaaf hanga gartee addunyaa Ameerikaa tanaaf lubbuun hangasiin baana. Hanga Oromiyaa xiqqootti lubbuun batte. Dhugaadhaan siin. Lubbuu dhiira meeqa lubbuu lamaa meeqatu Oromiyaa tanatti bate. Lubbii gabroota irra biyya jajjabaa meeqatu bate. Lubbii Oromoo tanatti. Meeqatu qalame. Waan akka safaa taatee haasa'u. Waan amma akka Facebook irraa haasa'u kana miti. Waan obboleessa. Jireenya keenya hundatti daarre obboleessa waan kana. Jireenya keenya hundatti daarre. Gaa rabbiin waan akkasaa san keessatti dhaame san uummata kanaaf haa godhu uummata hoggaa takka takka fa'aa uummata ajuujii fi ma'a ajuujii ni ibsa yaa'an. Rifadhee fa'aa dhayyaa rabbii kiyya uummata sanirraa nu goote maaliif uummanni sun nu moqotan hoggaa ifatti baanee jiran deebitee harkaatti deebite. Nuti suggumee hoggaa bilisoomne jennee hoggaa dubbiin gad deebite. Hoggaa bilisoomne jennee hoggaa bakka sanitti deebite dhiirri laa inshaallaa uun hin jirree hidhamuun hin je'inii. Laalkaa baroo dubbii akkasitti bara sin dhuftii bari. Meeshee kalaali. Hoggaa nan ifa ba'ee jee hoggaa wanni harkaa duudamtuuf maali? Inshaallaa uun hin qabne immoo dubbiin tiyya maaliidha? Kanaaf inshaallaa yoo hin qabaanne inshaallaa uu jennee eegaluudha qabna jechuudha. Isaan sanillee ta'uu baannu akka isaanii dubbiin akkamasii hojjadannu harkaa ta'utti waan jirtuuf. Kanaan dhaamaaf. Haasawni kun warri galuuf. Isa kaan immoo diin rabbii bareechina yaada jiru. Dhaama gara Ameerikaatti isin hin dhufe yoo rabbi jiru. Diin rabbii kana bareechuu kana mata bareechuu. Akkaataa dibaa qalama masgiidaatti illee diin rabbii kana inshaallahu amma fuuldura isa kanaan godha. Haala ijoolleen itti sautii quraana ittiin qaraatu. As keessatti illee amma wal mareedheeti ni jira. Haala ittiin sautii isiin itti baaftu sautii 300 oltu jira. Sautii 300 ol akkaataa itti quraana kanatti qaraatu jira. Sautiilee ittiin baaftu kanuma rabbi nuu kennu. Gaabbaan sautii nabi daawwiti zabuur irraa isa dhufe. Zabuur irraa sautiin tun zabuur kana laallatti gartee amrii tana irraa yaasawa. Inni gaa yoo rabbi nuu fedha jechuu keenya. Abbaa keenya nabi daawwiti irraa qabna jechuu keenya. Inshaallah mawlaa. Maaliif shimbirroo hunda jala goohaa yaanduuba hoggaa inni takbiiro godhe karaa kaaniin humna nashiidaadha akkuma suudaan kana. Kun hundi waan diin bareechaati. Gadda guddaa amma lafa argeedha akka TV lafa agartee arsiitan akkasiin godhuufidha. Asiin jimma kanas nashiidaadhaan gartee warra akka ijoollee gartee dargaggeessa ol bahu kana. Irra guddaa amma warra noota nashiidaatiis akkaataa isaan sagaleetti darbatan kana akkaataatti ja'an kana akkamitti kan inni butee gartee onnee namaa tanatti darbattu yadaloodhatu dhawa. Yadaloon kun haqa fudhatee hoggaa onnee namatti darbatame onnee namaa kana beeyse imaanatti darbuudha. Kennaan sautii wanni quraana irratti sautiin barbaachifteef isa kana maaliif quraana kanaaf ragaa bahaa gartee innis nashiidaadhaan isa kana deeggaranii bara utubaa jechuudha isa kana ajjaban urjiidha jechuudha inni akka ji'aati jechuudha ji'aa oli gaa quraanni waan ji'a waan uummata chiisamii tana waan uumame kanaa oli quraana olitti rabbuma jira malee maaltu jira nabiyyi olii sinini jiru waan kanaaf. Bar safaataa miti hoggaa jennummaas nu himaniitii miti waan dhugaadhaan dhugoomsine arginee bar malee waan namni nu himeen fudhannoo dhugoomsine ifa jiru moo kan waan kalee sana bitee asitti irratti ragaa baanu moo akka akkasiiti gaasheeka fuuldura humna nashiidaa sana Ameerikaa keessattis jajjabduu uumuudhaan fedha akkuma suudaan sanitti kun hundi waan diin rabbii kana bareechu oromummaa tanaas bareechu waan taateef warra gartee walga'ii irratti hoggaa dhiyeessitanillee. Akkamis sautii tanaan gartee rabbii fi gartee rasuulaa layaman akkasumatti gartee giddiin rabbii kanatti faarsan deebi'ee kuffaadhaa kennan itti faarsan warroottan sagaleen isaanii barreessee qindeessee kumaan tamaaniin asii qabu.
ان شاء الله وتعالى. باذن الله مولا بري تشي قد شمرني في درغان جويدو اذا كان خنا اذا كان كايو والله كديركو كدير قرت يعني ربي سبحانه وتعالى عمري سي عليه سفياس يا خنو قبين سي يا خنو علمي بكم سي يا خنو بلسماس نو اگر سي سو بلسما غدونس اما سوفيها عن النار وادخل الجنه فقد فاز جا نمني دغمتي بلسوم يبد جلا ولا به جنته سينه دغا ملكاي ربي سبحانه وتعالى جاء ربي ابانك يا تونجرا أباك ينجر إنس بقاتيتون بجر رابي يران الحمد لله رب العالمين إيه أباك يجرتي تاوم سنكا بنيسان نمدي يمن سن أباك يس نمدي يمن نمدي يمن أنك رب ينجرتي مالي فان الدنيا تنا ديسي تنجر الدنيا تنا را أنت ورد كينيا تلي والله مالي ف نمني كينجر رقود دان أماس رجال أماس ورومو تنا ونينين داموف bilisummaa madunyaa kofa kharachaa noolina taakiraati sakka kadannu akiraa kana garte bilisummaa guddooni siida tanarraadu ta garte jiru madunyaa to tanaka jiru madunyaa gabrumma tanawanta tef tanaf du garte dipachuni barbaachi su bololli garte yahuda kofa fkinname bololli garte wa hundanyaa chuda rasul kenya laf to tijiraa chuda no barsi se jeejireenya duba hinul face nu je kanaf anjireenya dunyaa kanaf tin rakkaddo bidene to konyannan ada manaki yawji limoti yawji tenyan firashe to korate nyam firashe to kuchachi undi trifida tina mana mali fisita naswani narkal kan to kotira binake nel kan to koti wanda famsi se nagar sef fatana isita nasin kabu alhamdulillah rabbil alamin an sirriga sirri rabbi kuno lantum masana arkachu qofam feda dunya ratti isakanatin amana sheik allahu akbar insha allah warri haqana mootina mana warri haqaga oromo qofo santein kana mosisu الدنيا تانا قوتو ليبيا سوريا فلسطينيس كان هندنا موسي سورا حق الدنيا تانا قوتو إسان دبلتي الدنيا تانا قوتو إسرائيل تانا هند ربين حق التناك إن شاء الله بإذن الله مولا والعاقبة للمتقين دا ربينو بودين تا إسا ربين صداتو لفتت الربيتي يورثها من إبادية الصالحين قبرو تنكي جاريومات العرجاء إسان غنر في أمانتي ترانيس بولتا إن شاء الله بودين أمانتفان بولتا إن شاء الله ربي خان أمانتي زنو في دي اسلام خن نو خن ايسا امنت اسلام خن نو خن ايسا خطاب خن نو خن ايسا نبي خن نو خن ايسا ايسا خن نو امي جم ايسا دي بنو بريان كي ان شاء الله تعالى وبلي سخي يا كدير رمضان مرتو سيمالي غدا يو خن وبلي ابان كي تيلين غرتي جان لي اوبساس مقاه الدون وامني غرتي ربي سبحانه وتعالى سر حاجاتو هاتي تيتي ورا جيمبيتين سيا اوليدا ابان كي ديس غمانا هي هوندا ولي aga rabbi subhanahu wa ta'ala hunda khandu efes rabbi rahmata aguru khanjirus iman ratti fayyar nu hajira jiso jallata kayna kan garte haqati yatu kan qanani qaysa jirus garte gammachu garte jiru bareddu war jiratu nu haguro barajan kiya fuda feru masatis kan garte yani yak rasula fi sahabota isafa aguru jannata qaysa tile warahu raqini wali jiratu mati satin wali jiratu rabbi nu haguro hunda kayna gara manti tar nu hade miso sabab rati nu wali wali damaram jira khitab rabbi tin nama wali damaram rabbi subhanahu wa ta'ala muhaguru qadir kenya bashasha namati namana ma hinto fanne wallahi asumarati kallati dan wal baranne aferati yas nadufe obbalis islamati obbalis aqidati obbalis biyati obbalis sabati obbalis foniti obbalis garte inma adami inshallah taala rabbi nugode dogogore sound rabbi garte irraha dabrufi wan khairi wan muzika sindura dabarses khairi rabbi subhanahu taala isafadi jiru irade biya me inshallah falawat kana warra khaysa jirus me akamit khaysa baha kan jowu fi sirbito ta khaynya fi damse inne dam inshallah kutala mafagura inne inshallah yo rabbi je obleyen heddu jira nama garte islam warra sir heddura wali finne wa wali rabanna amanti tenya wali biyanna ibda jahannam senu infeno breyen kiya namu kanani fadati dunya fi akhira warra kanani haguru me obles khaya khadir damsi awas kan nakanda wotu qabdu fi anafis qabdu bati ramadanatis gadde ma jirti rabbi wolinu hade bisu ram samali nu dam ta inshallah taala oso min sota dufne woluma garagu yero dufte inshallah inshallah uga dam sigarte askay satti ga wali damne jirra akkatan garte atti dargageysa askani sitti woliti qabde namota garagara ragarte usta jamal wan ajaibati kun isakanaga isha kanatu malif rabbina bara mata wa antef ofona manimne namana zabu inazabu je nama fi madura oso ergani tindufina kanomti garte adabbi sitimur kanaf si kanana ter gerabin
gaafudhadhu naan jechuudha mala. Malaa uumaa malaa jechi dhufee uumaa barbaachise sirriidha jedhee jira rabbiin qaddaru malee walitti dhufuu maal jetti malaa maaliifin shakkii keessa kaayaa mala jechi jiru shakkii fida dhuga'a. Natti si erge natti dhufte diin rabbi irratti ol mari'a naan jette kan waan kana ajaja godhe rabbii kaaliqa kan mobaayila kana nu uume rabbii kaaliqa rabbii itti hin uumne yoo jee anisa kana faranjii uumetti jedhee hin amanu isa mobaayila kana tolche rabbiitu uume waan ta'eef. Faranjiitu tolchoo gaa'ite dubbiin badde si harkaa isa kana tolche rabbiitu nu uume rabbiin nu kana niisee alhamdulillah rabbiin kana nu uume jechuudha jecha sirrii. Yoo faranjii tolcheette duuba dubbii garagalchite si harkaa badde jechuudha si moo'ate masii hojjeddaa akka akkas jechuun barbaada. Kanaan akka isa rabboomsitu barbaada yaada isaati. Kanaaf gaadhuma irratti masii hojjeddaa jechuu kan ittumaan deddeebisa. Numan deddeebisa isii jechuun numan ja'an bakka hedduuttis numan ja'an sutaata kiyya duuba dhuma irratti gaawwan hin dhaaboo ati kana hunda godhuu keetiif rabbiin sirraa haa jaalatu dargaggoos hedduu walitti qabde ammallee walitti nu qabde maaliif bifoota garaagaraatiin kun hundi diin bareechu waan ta'eef bifa kanaan jaarree gundoo gartee xiqqishoo diintana bal'ifnee dargaggeessa keessas hanga naannoo ergaa rabbii tana garte. Namni lamaa sadii yoo dhagee garuu miiliyoonaatu dhagee addunyaa tana gubbaarra hundi isaa dhaga'uu qabaa bari. Addunyaa tana faranjiin sadiinis dhaga'uu qabaa bari. Kun bar seeraa bari. Akkanatti silaa mazgiin hin ga'uu bari. Addunyaan tun hundi silaa mazgiidha bari addunyummaan tunu silaa mazgiidha xiqqaa keessatti bari ilmi namaa galeen sagadu. Mazgiin hin fuudhu silaa. Rabbi akka sayyoo namaan fedhe malee. Kanaaf kun sodaa tokkollee abbaa ergaa wayii mootii sodaata. Wanni ammaa haasa'ine tun Abiyyiifis dawaa, Tiraampiifis dawaa, Elizaabeetiifis dawaa, nugusa Suudiitiifis dawaa, kan Dubaayiifis dawaa, ummata isaatii waliifis dawaa, kan Chaayinaatiifis dawaadha jechuudha. Hunda isaanii irratti olaantummaatti lallaba waan ta'eef. Olaantummaa rabbii waan ta'eef ummata isaanii hanga kana isaanii obaasinitti ammaas taanaan yakkamtoota aangoo isaaniitiin gaafatamuuf jiraatanii ifa. Yoo gartee duutin jiraanne qofa gaafatamuu hafa jechuu kiyya. Abiyyiis akkatti ummata hoogganee irraa gaafatama. Seera isaatiin hoogganee moo seera quraanaatiin hoogganame? Hoogganee irraa gaafachuu ta'a kana beekuudha qaba. Lammaanis mallasiis. Minilikis ka biraa kan isaan booda dhufuus. Ka Suudiitiis, ka Ameerikaatiis akkasumatti quraanaan hoogganee moo seera isaatiin hoogganee. Of rabboomse moo rabbi rabboomse irraa gaafatamu ta'a. Rabbiin Firaa'ona gaafate, rabbiin Numruus gaafate, isaanis gaafachuuf jiraata waan ta'eef. Kun mootummaan kan rabbiiti malee kan isaan kadhanne nu hidhaa fi ajjechaadhaan diin rabbiiti irraa ka duuba si deebisu jiru. Ifa kun. Ifa. Ifa kanaaf silaa afaan beekanii galtee fi gaarii ture garuu afaan isaaniitti fakkeesseetu gurra isaaniitti himaa fi shakkiin qabaate nimo waaqni rabbiiti ifaga akka kanaati waan isaan iccitiin dalagan hunda warra mala baasu hunda irratti rabbiin abbaa malaa waan ta'eef ni arka waan isaan taasisaa jiran kana irrattuu deebisuu jiraata. Inshaallah. Kanaafuu islaama rabbiitiifis gabroota rabbi hundaaf jajjabinaan dhaama. Hunda keenya waan rabbiin lafa kanarratti waliin uume hundaa'u warra nasaaraatiis warra kaaniis hundumaa'u rabbiin hunduma keenyaafu rabbiin ifa isaanii waa ibsu jechuudhaan kadhadha. Rabbiin ofitti nu waa qabu nuti wallaalaadha. Nuti gartee kararraa meenee jirra dogoggorree jirra nu harkaa badee jirra karritti deemnu wallaallee jirra. Nu dadhamaasanii jiran ulamaayin keenya gara deemu wallaalee jira. Hundummaa nu ulamaayinis hundummaa nu addunyaan tun gara deemtu wallaaltee jirti. Maaliif karaarraa nu meeysanii jiran kallattiirraa nu meeysan. Kanaaf rabbiin waan kallattiitti rabbiin deebisu. Ifan nurraa dhaamee jira ifa san nu ibsu saada kiyya rabbi si haa jiraachisu ummata si dhaggeeffatus rabbi haa jiraachisu akkana. As keessatti kan muufachiifnellee dhiifamu nuufaa godhu as keessatti
waan amantiin tiyya narraa barbaaddun dabarsee jechuu kiyya. As keessatti amantii nama tokko sintuine waan amantiin tiyya narraa barbaaddu isa kana akkaan fedhu akka rabbiin je'e isa kana akki nam fedhu tokkolleen as keessa jiru akka rabbiin je'e je'e akka rabbiin je'e je'e fe'enyum tokkolleen gaafii kaasuun danda'a jechuu kiyya. Yoo rabbiin hin morma je'e hunoo Jibriilii fi Mikaa'el ni jiran jechuu kiyya. Namni rabbiin waliin duuluun jiru caalaa. Tiisitee tiyya. Wallaahi baay'een sirraa gammadee akkana bishaanillee si fi kan inni galootoomi guyyuma magaalaa Minneapolis. Guyyaa dhufeen waliin bashannana biiznillaah mawlaa rabbi sirraa jaalatu akkuma ta'etti gartee rabbi subhaana wa ta'ala ilma namaa kana wamaa kunnaa mucadhibiin hattaa naba'a rasuulaa jaalatee ergamtoota isaanitti erginu malee ilma namaa kana karaa qajeelchinu malee akkuma rabbiin nama hin adhabu gartee kitaaba nu buusee nabiyyoota nu erge ulamaa'ota nu keessa kaa'e warra gartee waan kanarraa fayyadamu nu haa godhu obboleeyyan kiyya rabbiin gartee dilii tabeekaa daleeneef tawallaalaan daleenes rabbiin nuuf haa araaramu. Kutaa lammaffaa goonee yoo rabbi jee guyyaa inni as dhufe taatus laayifii wal biraa dabarsina yoo fedhes achumarraa inshaallaa UK bakkumeenna jirurraa walitti deebinaa gaa halkan gaarii siifis haa ta'u maatii ta'e keessa si haa dhiisu safara gad dhuftu kanaas safara nageeyaa si haa godhu. Akka waliin daganne obboleeyyan keenya hundi keenya tokkummaa teenyaa jabeessinu waa'tasimu bihablillaahi jamiican walaa tafarraqu rabbiin subhaana wa ta'aala nuunjaa tokkummaa haa dafunyoo qabadha gama siyaasaatiinis gama amantiitidhaanis hundaa'u qabadha amantii mirgaan siyaasaa teessaniis gartee waa gara hundaa'u bitaan qabadha aakhiraa teessan walal aakhiratu khayrun laka minal uulaa jaa rabbiin subhaana wa ta'aala addunyaa tanarra gartee aakhiraatu irra isiniif caala jaa aakhiraan dhufaa jirti obboleeyyan keenya warra kheyrii irratti gartee du'uun waa godhu amantii irratti du'uun waa godhu warra buruus iimaan irra kaafamu rabbi nu haa godhu kadiir kiyya kadiir ramadaan yookaan kadiir martuu baay'ee galatoomi sagantaa dheertu na hojji godhuuf galatoomi isinillee warri nu hordofees komentii nu kannees kan nu gartee nu muufatees kan sheer godhees kan invaayiti namatti godhe hundinu galatooma aakhira raayilaa hanga xumaatitti sagantaa tana. Hordofaa walii dabarsaa isiniin jaa warra rabbii mizaana sanaa irratti harkatu nu haa godhu warra kana walii qabamees boru walii qabamu nu haa godhu jabaadhu halkan gaarii siif haa ta'u asuma irratti raawwanna subhaanaka allaahuma bihamdika ashhadu an laa ilaa anta wa astaghfiruka wa atuubu ilayk wa salli allaahuma wa sallama calaa nabiyyinaa muhammadin wa calaa aalihi wa ashaabihi ajmaciin wassalaamu calaykum warahmatullaahi ta'aala wabarakaatu yeroo biraa wal agarra kadirkiyya nagayaa naabuli wal quba qabaanna inshaallahu ta'aala. Hunda keessanuu nageeyaan jiraadha fi amaanillaa isiniin jaa halkan gaarii guyyaa gaarii nuuf haa ta'u nageetti inshaallah. Assalaamualeykum.